wallahi wa rabbal kaaba an dhugaa jiru isinitti hima namtichi fuudhee asumaa fuudhee mana isaatiin gale dhugaan ilmoo rabbiiti inta naffasna eega agartanii isin dubbii baxaabbaxanii agartanii ammallee icciitiin wajjin qabdan dagattanii fuutanii oromoo kana hudduu harree keessa gizee 3 fi 4 seensiftan nutimmoo inta naffasan nakaamaa namaa miti yabo namaa bar namtichi fuudhee mana isaatiin gale gizee mana isaatiin galu 1,000 ummanni 5,000 erge birrii 5,000 tanaan eessa dhaquu barbaadda kuma 5 qofa si ergan jedheen wallahi karabbina argu sagalee sitti jira kuma 5 qofa na ergan jette kuma 5 qofa si ergan jennaan laa jette abo laa kuma 5 akkamitti na ergan kumni shammaan na gooti jette okay kumni shanomaa siin gootu jedhe kuma 5 sanan dhukkeetti kaase وين مزي وين تيرسي ورب الكعبة وسيرف يس راو كم نشانو ما زنقوت وجره كم نشاني سنو ايزورسي لكي اتكاسيان والله سينا ملوب بنجر والله ورب الكعبة كم نشاني كنو ست قدة بشتي جره كم نشاني سنو ايزورسي لكي اتكاسي ملك برابر بعدات وجرين gaafa kana mala na amalte laal mala ya rabbi kiyya mala na amalte man nan jette beeta aramni awwali jadi nan jette wallahi wa rabbal kaaba yaada kana sammu keessan kafon yaada aramni awwale kana andaraga kiyya daragachu barbada nama hojiti obboleesson ani nama hojiti hojii kiyya hojjetachuu barbaada malee aramni qabee fi jinnii fi maarreen beekwan aramni dhoyse jedhinaan jette maaliif kana jedhuun barbaachise jennaan mallayin in guuramaa mallaqa guuramu sana naafati qixxetti adda fudhannanaan jette na kaadde amma jeneraalli kun hin beeka laalamu gizee isiin agartee mallaqa kana qixxetti adda qoodamna naan jettu hay yaanni kun sirri isaa jedheetuma ay fuudhee aramni na dhoorgate jedheen aramni na dhoorgate iyyuu jedhe aramni birrii narraa qaba jedhe kaanillee har'a dubbii icciitii takkum bayintu ba'aa jira aramni mallaqa narraa qaban jenne intaltachu maaluttaaltetuma obboleessa kiyya muzammil jette laal namni takka ani zim jedhe dhokadha agartee waan ati jette dhugaadha jedha jedhe ati naan jette okay jedhe aramni riyaala 70 adda qoodamu enna amma isii wajji yaada kana ka fide isiidha amma usmeen agartee usmeen mataan isaa gizee isiin akka naan jettu hin beeka dhagayeera inni gurra isaatiin qixxetti adda qoodamnee jireenya keenya jijjiirra jettee yaada kana fidde ani boodetti jijjiirame an kumni 70 isiin jettullee akkan argamneen beekaa 5,000 oromoon natti ergite ittiin aarsee ittiin qama'ee hudduu harree seeni jedheen an sin beeku gaafa kana micattii akka isii yaadde sun hin didee gizee didee jedhu agartee qeerroo gaafa akira qeerrootti kenninu kana ani qeerrollee itti gurguradhe 2,000 itti gurguradhe 1,000 takka ofii nyaadhe 1,000 takka ta mushawwaraati an quuftu irraa wanni an argadhe gabaabumatti shoortii godhee isinitti himaa riyaala 6,000 jechuu wanni ani micattii hoolaa tana haga wanni fiduuf haga jiddaa fiduuf irraa argadhe riyaala 6,000 sigale 1,000 takka 5,000 oromotu dura erge jalqaba irratti afaan oromooti ka maal goona dhuyne dhugaa haasofna
Koy generaalli maal haasawata? Abo abo icciiti ittiin duuna jenne nutu duruu gannee. Fedheetiin barna harkaa facaate. Ema deemu. Aadara. Ammallee ati kuma jaanutti moggaasu deemta dhagaye. Icciitiin erga bahuu ta'e. Icciitiin erga bahuu ta'e. Mucattii nama nyaatamte kana booda wanni jiru jiru. Nyaatamte amma. Dura Oromoo hin saamnaa jennee mi dhagaye afaan Oromoo. Awwain saamnaa jennee mi saamne mi amma mallayni isilleen saamamtee mi. Eega isilleen saamamte nuti waan jiru hunda gadiyaaf. Maasalaama. Baqa wanni jiru aboo ganna guutuu tarsayi warabbal kaaba. Icciitiin hundi gadi aboo. Yaa. Ka amma ka wanni sanillee ganna qaani. Tuumaachi sanillee ganna qaani. No, sanin token. Yaa. Sanin token. Wallahi. La wallahi sanin token. Sun hin bareedu. Bareedu. Wallahi billahi icciitii hamaa kanan nu bira jira. No, Icciitiin sanii miti. Kama waa'ee mallaqaati. Ka waa'ee mallaqaa kana amma fakkeenyaaf Oromoon waan kanaayyuu akka Oromoo kana 70 gaafannu namni awwalatti waan kana dhiyeessayyuu isiidha. San immoo warabbi bal'aa ajandaa kana namni qaree Oromoo agartee mallaqa kana addaan qoodamna jedhee ana asiin na balleessaa jedhe isiidha nuti qubaa hin qabnu obboleessoo. Nuti kana hin beeynu obboleessoo. Laayivii dhageeffataatiin hin turte mucattii wayitii maakiin fa'aa asirraa uummanni guutuu wal fixaa oole. Mucattii nama fakkeenyaaf laayivii san isin dhageeffataa turte Oromoo san guutuu wayitii isin akka wal fixan san ajandaa san guutuu hin beeytu mucattiin. Wanta san wanni awwala qindeessa jedhe mucattiin tokko fa'aa dhageeffadha mana madaamii dalaguun barbaadu jetti. Gizee awwala muzammiliin si bira bu'aa yookiin usmee bira bu'aa malee bakka takka illee nama takka bira illee nan geessinaa jetti. Mucattii harargee taas jirtu san bira si buufnaa jennaani birma 70 achirraa biishan jechuu sii galee. Achi si buufna jennaaniin hin didde mucattiin abadan yoo isin bira ta'e malee bakka biraan bu'u jette. Kazaa achirraa kaasee nuti uf bira yoo si finnee jenne Oromoo waan biraati nu fudhatti sillee immoo sharafni keegas bu'a. Siin ta'u bakka biraati si buufnaa jenne achi boodatti ana sillee ba'ee mana madaamillee dalaguun barbaadu warabbal kaaba kunoo ani mana madaamii qiyaamana osoo buute hin dalagu jette. Wallaahi.